Hayyaan. Faslun haadhaa faslun. Arkaanni qaama dhiqatuudha. Waa sadi kunni dabale gaala. Ha dabale maan nu dabalta wayii jennaan hin kaan ittifaaqa fudhateetuma kaan ka khilaafni keessa jiru dabalataa miti. Hayyee deemu. Anniyyatu niyatuudha takka kaanis ni qaba. Najisa gartee ofirraa deemsisuudha kana dabaledha. In kaanat yoo jiraatte alaa badanihi badana isaa irratti yooniifi jiraatte najisa ofirraa deemsisuu qabaa. Dura istajjaa godhee najisa sana eega ofirraa oofe qaama dhiqataa lama. Bishaan geessuudha ilaa jamii'i gara cufa rifeensaa bishaan geessu isaala wal basharati gara coraa hunda waliin ga'u. Amma maali deereen izaalatu najaasaa dabale jechuudha. Izaalatu najaasaa waajiba. Egaa dirqamaa miireen egaa najaasaa dhiqaamsuma san keessa ofirraa ooftu irraa duratti ooftu ayyee. وسننه مبتدا سنان dhiqaamsaa hu eyil ghusli mudaafun ilayhi qaqqabna eyil ghusli ey wasunanul ghusli yoo dirree baasnes qaqqabamaami huusan keessa ghuslii jira sunnaan qaama dhiqatuudha waa shani jedhe dhiqalama waa shani jedhe bismillah jechuu isa dura wudu'a godhachuu harka oofuu qaamarra wal duukaa oofuu wa taqdiimu dursuudha min shiqqeehi cinaacha isaa lamaanirraa al-yumna mirga dura dursuu qaba ala al-yusra garana dura dhiqa hoggaa bishaan weelkaa keessaa fudhatu gamana irratti haa dhangalaasu akkana achi booda jireenya jechuudha qablahu qaama dhiqatuun duratti jechuudha Ghusliin duratti jaadeem sossos haazaa faslun kana bar dhugaatti gayyaana malee asis tattabachiiseesuma hin dhufu hayyee deemu wal-ightisaalaatu dhiqaamsawwan sunnaa godhamtuu taate almasnuunaatuun kun sifaa 17 akkana godhan malee sab'atuun godhan adadu murakkabii 17 akkana ma sab'atun wa ashrun jeetti ayya dhiqaamsa 17 je dhiqaamsa guyyaa juma'aati mazaaba dhiqaamsa ayyaana lamaaniiti dhiqaamsa obaa barbaaduudhaati hajiini ifa dhabuuti ha aduun ifa dhabuuti waggaa walit dhufan akkasiimi addaan akka qabna hayyee wal ghuslu ammaas qaama dhiqachuu sunnaadha meeytaa dhiquu irraa mayyitii kana nama jiru kanaani mayyit jaan jenneemi min ghuslil meeyti haruuyin keessaa baate meeytiidha yoo shaddii godhame meeytaa du'e san irrattis ni dubbatama feesbuuka irra gadhiiseetiin ture hin argine meeytaa du'e san irrattis ni dubbatama warra jirullee ni qabata meeytiin immoo kanuma du'e qofa qabata kana jaaniin ay kanuma du'e san sanuma fadheeti wal kaafiri maal jee musliman kaana oo kaafiran meeytaan ati dhiitte san meeytaa muslimaa ta'uu ka kaafiraa ta'u wa ghuslul kaafiri ammaas dhiqaamsa kaafiraatu gartee sunnaadha je izaa aslama hoggaa islaamame san qaama dhiqachuun sunnaa kaafirri hoggaa islaamame qaama dhiqachuun sunnaa irraa duratti jechuunis ni jira irraa boodaas qowliin lachuu ni jira deemme maraataadha ammaas dhiqaamsa maraataati maraataan hoggaa fayye wal mughma alayhi ka gaggabe ammaas jari lachuutu afaaqaa alif san keessa maraataa fi gaggabaa jira jari lachuutu hoggaa beeyfate qaama dhiqachuun sunnaadha hunda nasitti qabanii bara hundi adillumaa bara takka akka harree adii malee hundi nassuma hadiisuma quraana irraa akka guuran hayyee deemne wal ghuslu qaama dhiqatuudha ammaas. Cinda iraadati l-ihraami, hoggaa hidhannaa hajjii umraa feete. ولدخول مكة. Makka seenuufis qaama dhiqatuun sunna. وللوقوف بعرفة. Dirree Arafaa dhaabbatuufis qaama dhiqatuun sunna. وللمبيت بمزدلفة. Muzdalifa buluufis qaama dhiqatuun sunna. ولرمي الجمار الثلاث. Tuulii sadeen, tuulii jenne malee boollan jennu jedhe. Akkas. Maal jenne haddii isii jimaara jechuun مجتمع الحصى المقدر من كل جانب 3 أذرع، متر 3 takkaa'u 6 أذرع. Dhundhuma itti feene akkas jennee, yoo dhundhuma itti feene sittaa jennaa, yoo mitira itti feene hayyee deem deem. وللطواف. وللطواف, xawaafuufis, mana rabbiitiin muuduufis qaama dhiqatteetuma seenta. وللسعي. Safa Marwa jidduu ce'uufis. ولدخول مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم, madiinaa ergamaa seenuufis jechuudha. Ittafa biyyaa wajji jiru.